Acee jirra bullee barii arguuf garaa nu bal'ise yaa nuyi yaa waa irraanfachuu jette. Dhugaadha garaa bal'annaan waa hedduu argina garuu hin irraanfannu. Haa ga'u nagaan koo jaalallee koo ijoollummaa abbaa ijoollee koo amanamaa bara dargaggummaa. Abbaa warraa koo hanga dhumaa guyyaa qaamaan walirraa fagaanne kaasee yaaddoo fi jaalala keen ala nagaa jirra ati akkam nuuf jirta. Acee koo erga qaamaan gargar baanee waggaa 2 guunne. Yoon kana jedhu waan nama taaneef guyyaa lakkaa'uun keenya hin hafu malee anii fi ati yoomuu gargar hin baanu. Yaadaa fi qalbiin waan hundi keenya wal keessa jira. Acee koo ati yeroo hunda kabaja kooti karaa kooti karaa fi garaatu gargar nama baasa jedhu mitiire. Anaafis garuu karaanis garaanis namnis gargar nun baasu. Karaan irra deemu mara waliin deemna. Acee koo akkamiin akkan si ibsu hin beeku waanuma nan si ibsuun dhabe. Ati anaaf nama addaati anatu ragaa siif baha. Warri yartuu gantuu asumee fi as dhiyoo maqaa kee xureessuu yaalan illee hin milkoofneef. Keessa namaa hin beektu keessa qabatteen namaa qiccii jette atu. Ati dhaannaa onnee kooti gaafa dhaannaan onnee koo dhaabbate gammachuun koo guddaadha. Maaliif yoo jette biyya qaroo ijaa beekaa ofii dhiiga qulqulluu fi dhugaa namaa xuuxxurraan boqadhee si bira dhufa. Ammasitti imaanaa ati natti dhiistee deemtee galmaan nan gahaa akkuma ati jettee ijoollee kees nan guddisa. Kuni eeyyama waaqaa fi waadaa kiyya. Acee koo ijoolleen kee guddataniiru. Wabuun, milkuun, giiftuun hundi isaanii guddataniiru. Kan si ajaa'ibu suma fakkaatu. Yeroo namaan olii galan taphni isaanii waan hundumaan sumatti ba'an maalan sitti maatu hin beekta. Keessattuu milkuun suma fakkaatti. Acee koo fakkii kee jedhuun ni laata lakkin jedhuun isumaati jettee nan waama giiftii jedheen waamaani. Ati dhaannaa onnee kooti gaafa dhaannaan onnee koo dhaabbattee gammachuun koo guddaadha. Maaliif yoo jettee biyya qaroo irra sinii deebi'a ammas kana irra sinii deebi'a. Biyya qaroo ijaa beekaa ofii dhiiga qulqulluu fi dhiiga namaa xuuxxurraan boqadhee si bira dhufa. Deemsa jilbibbii kaleessaa daguun dukkanaan gaaga'ee dhaabbadheen deema har'aa situ dhaabbatanaaf ta'e. Teessoo ulfina dhaddacha koo qoluu firaara narraa guca jireenya kootii abbaa dhugaa fi karraa. Guca jireenya kootiiti ati abbaa dhugaa fi karraa. Siinnaa sonaa'ee tole milkiin kan koo situ na badhaasee wabii jireenya koo. Galatoomi abbaa wabii galatoomi. Waaqa harkaa wanti dhumuu hin jiru. Acee koo ani asumarratti dhaabeeni gara kee yeroon deebi'u guyyaa tokko waan naan jette yaadatta. Anaan na ajjeesu biyyittiin garuu nagaan argattu jette. Lamaan ishii walirra naqeen du'a malee kophaa koon du'u naan jechaa turte. Isaanuu kana beeku yoon fuuldura kee dhufanii gootaa fi kutataa akka kee akkamiin dura dhaabbatu ulee sodaattu kudhanii. Kan si ajaa'ibu biyyi nagaa erga dhabdee turteetti. Uummanni ati mararfattuuf akka baalaatti harca'aa jira. Hunduu dantaa mataa isaaf malee dantaa uummataa kan qabu hin jiru jettee mitiire. Dhugaa keeti anis siifa mirkaneessa. Silaa dhugaa kee irra ciisanii dhiiga kee dhuganii akkamiin nagaa argatuure. Jidduutti uummata keetu dararamaa jira. Mee Acee koo maal jettaan isaaniin?
waa'ee keenya yoo itti dhiisnee silaa naman dhiisu dubbii keenyatti akka hin taane otoo jirruu nuti akka hin jirre maal godhu jiruu faana gargar baane itti dhiisnee silaas gadi hin teenye walii gallee yookaan alaan galle mee beekaamoo wallaalaa kam koomannaa nuuf hin galle rakkannee akkam taana wal guduunfuun wal sakaaluun dantaa taate walii